Dr. Gammada Adaadin jedhama. Ogeessa ispeeshaalistii ulfaa fi gadaamessaati. Iddoon hojii kiyyaallee asuma magaalaa Bishawtuu keessa hospitaala Bishawtuu fi akkasumallee kiliinika Cuqqaalaa kana hojjedha. Ogummaa haadholii fi gadaamessaa kana sababan filadheef hin qaba. Ogummaan kun baay'ee dimaandingidha. Wanni yeroo gaafataa, humna gaafataa isarratti illee immoo baay'ee riwaardingidha. Badhaasa qaba. Yeroo itti haadhi tokko ilmoodhaan badhaatu, yeroo itti lubbuun ilma namaa hammana tafe, daqiiqaa hammanaa, sa'aatii hammanaa tafe kan jedhamu san yeroo itti piraaktikaalii bakki itti argan, bakki itti ulfaa gadaamessaa kana keessattu yeroo da'umsa wal qabate, yeroo ulfaatiin wal qabate maaltu na mudate? Haala ulfaata akkatu ciniinsurra oduma jirtu bishaan mataa dhangala'ee jennaan hordoffiirra jirra, maashiniirra jirti. Oduma jirtu rukuttaan onnee gadi bu'a. Maaliif gadi bu'ee jedhamee gaafa laalamu akka carraa ta'ee ogeessi ani waggaa sadaffaa ta'ee ogeessi naawulee waggaa afuraffaa ta'ee gaafa dhufee ilaalu handhuurri daa'imaa karra gadaamessaatiin mataa dursee dhufee rakkateera. Yaalli akkanaa kun immoo yeroo baay'ee daqiiqaa muraasa keessatti lubbuu daa'imaa hanga ga'uu danda'u waan ta'eef warri wajjin hordofaa turre keessaa tokko qoricha fiduu ba'ee ture. Gaafa inni achii ol deebi'u dafaa dafaa gara kutaa operashinii agaltuu warri kun mi'a qopheessaa, warri kun immoo tubboo fincaanee galchaa fi warri kun haadha gara kutaa operashinii keessaa kun immoo dafaa dhaqaa qophaa'a kan jedhu ergaan gaafa dabru gurbaallee fuulaa ol deebi'a qoricha nama biraatti fiduu han deeme. Saniin dura haadha operashinii galuudhaan qophooftee jira iddoo kanarratti. Inni kun immoo tasaa wannoo garaagarummaa daqiiqaa 5-10 keessatti daa'imti kun garaa dhabuu qaba. Asii uffattee deemtee kutaa operashinii keessatti isheen qorichi kennamee fi inni daa'imti garaadha operashinii godhamee bahuudhaaf daqiiqaa 5-10 gaafata. Ijaa kana ta'eef gaafa hunduu fiigicha keessa gaafa jiru gurbaan alaa qoricha isaa qabatee gaafa dhufu kan fiigamaa jiruuf haadha dura qophooftee itti fakkaate. Maaltu maamedhee? Poozishinii niichas jedhamu tokko jira ija ogummaatiin warra ogeessa taatan hubachuu dandeessu. Niichas irra godhaa tokko gara kutaa operashinii hafi daa'imnaan niichas irra taa'eedhaan niitti akkana akkanatti poozishinii kana taa'eedhaan niitti hordofaa ture isaati waan taateef. Achiin isheen naannoftee haala saniin teessi. Haga daa'imti kun bahutti daa'ima lubbuun tursiisu waa waan fayyaduuf jecha. Isheen achi teessi. Kan booda isheen akkasitti poozishinii saniin teessee. Haati ishee sila operashinii deemuu qabdu kun immoo tiimiin biraa fudhatee gaafa bu'u ofirra garagalee arga gurbaan. Haayi tanaa muti hidhee fiigicha isaa gara haadha kutaa operashinii seenaa deemtutti kaata. Tanaan bakkatti illee deebi'i hin jenneen. Haati immoo achi keessa turte waan ta'eef haala kana argiteetti ofirra garagaltee gaafa laaltu gurbaan fiigaa jira. Ishiin illee deebi'i ciis hin jenneen. Ishiin illee koflaafu bakkatti deebi'i dhabdee achuma ciistee koflutti kaate. Waan isin ajaa'ibu daqiiqaa 7 nutti fudhate. Daa'ima san garaa baasuudhaaf dursine. Mana daa'imni sun ooltee guyyaan bagan ogummaa kanatti hirmaadhe bagan ogummaa kanallee baradhe yeroo koollee humna koollee jireenya hawaasummaa keessaa na baasee too yeroo koo fudhatullee garaagarummaa akkanaa tafe dataanaan bagan ogummaa kanatti hirmaadhe yeroo itti jedhedha. Yeroo baay'ee yaalli ogummaa haadholii kun mudannoodhaan guutamaadha. Mudannoo lakkaan hin dhumu garuu ammallee kan adda natti ta'u tokko hospitaaluma Bishooftuu kanatti akka ogeessota osoo hin taane akka maatiitti dhaqee namni wayii ciniinsura jirti akka maatiitti dhaqee otumanii achumanii jiru ishiin deessee dhiigni eega daa'imti dhalattee booda dhangala'u jira PPH jennaan garaagarummaa sa'aatii. Tokko haga lamaa keessatti haadha ajjeesuu danda'a. Dhiigni dhaawwata hanga gara gadaamessaa dhiigni daa'imaa deemaa ture sun daa'imti gaafa jalaa baatu dhangala'aa ijaa ta'eef achitti ogeessa akkan ta'e ogeessonni muraasni na beekanii dhuunfaadha warra ol beeknu. Deessistuun deessiste immoo dhiigni dhaabbachuu fididee rifattee onni hojjetetti ogeessa abbaa dabareeti gaafa bilbilan akka carraa ta'e mooraa lalaa qana nyaachuudhaa gadi ba'ee jira. Haga inni achii dhufutti daqiiqota muraasa dhiiga baay'ee dhangala'uu danda'a ijaa ta'eef.
maaloo gargaarinaan jiran uffata illee jijjiirannee caljeen seenee dhiigni akka malee dhangala'aa ture intervenshinii goon hunda wanta gulukoosii dhangala'aa jedhamu kana egaa gulukoosii jedhamu soosaayitiin dhangala'aa kanallee kennee fi haalli lubbuun ishiitti baraarame sun har'allee hojii waaqni hojjetu keessatti hirmaataa ta'anii abbaa galataa ta'anii bakka itti jiraannudha. Ilmoo kan kennu waaqa nama lubbuu oolchu waaqa dhibeerra kan nama fayyisu waaqa kana keessatti garuu abbaa galataa ta'anii hojii san raawwataa gaafa jiraannu iddoo itti gammadudha waan ta'eef muudannoon akkasii baay'eedha. Yeroo baay'ee bakkee baay'ee kiritikaal ta'ee fi bakkee baay'ee hirmaannaa namaa barbaadu bakkee taayimlii yeroo isaa eeggatee waan san raawwachuu barbaadurra jirra waan ta'eef baay'een gammada. Ani ogeessa fayyaa ta'uu keessatti gaabbiis hin beeku maafan ta'eedhees aareetis hin beeku baay'ee nama gammachiisaa kana muudannoon qaqqabu. Isinillee nuti ogummaa kanatti gaafa dhufu haala salphaa keessa miti ilma qotee bulaati naannoo akkuma namni barate hin jiru. Wallaan sun keessa dabre baay'eedha seenaan isaa san keessa dabre hospitaala xiqqoodhaan baradhe waggaa achitti yaalamee fayyee tanan ji'a torba deebi'ee baradhe waggaa kudha lamaan booda achi yaala galee achi giraajuu'ee godhee beeto hojii qonnaa keessa dhufee sadarkaa kanarra ga'e yoo itti cimnee waan ijaaran tokko irratti hojjenne yoo kaayyoo san qabaanii ciccire ta'uu hojjenne chaalenjiiwwan yookiin immoo. Gufuuwwan qunnaman hunda tarkaanfiidhaan ni ceenannee ofitti abdatummaa ogaa qabaanne bakki nuun geenye hin jiru waan paashineet taanee hawwiinee hojjennu tokkollee hojjechuu dandeenya. Kanaafuu ani ogummaa kiyya keessatti guyyaan ani gammade guyyaan humnaa oliin irraa fanne guyyaa akkasiiti isinillee gammachuu akka kiyyaa kanaa guyyaa guyyaan argadhaa qabaadhaa isiniin jedha galatooma.